hargeysa kana faayidaa isaa isiniimna yaa warra biyya jiru rizqii guddoo keessa jirtan hargeysa kana ammaasitti nuti kiiloo takka hijaaba qarshii 5,000 hanga 7,000 jidduu jira sanuu yeroo hedduun argattu ni nyaatan biyya kanatti foon isaa kana xuuxan irraa soqaniiti kallootan eegarraa kaaftee booda foon cooma jidduu jiru san juusa yookaan immoo akka asiira dhugan faayidaa guddaa qaba fayyaa ilma namaatiif ati tapha see wallahi laazim dhugaa rabbiitiin siima qaaliidha warri faayidaa isaa beeku warri bu'aa isaa beeku lafa isan buusu dukkaana yeroo hedduun argattu isuma kana barbaanneen argannu jechuudha osuma argattellee yeroo hunda bitadheetiin nyaadhaa yoo jette hin dandeessu jechuudha maali bu'aan isaa maali faayidaan isaa jechuun kee hin oolu waan tapha waan kijibaa sittin himnu nurraa hata bitana tokko hargeysi yennu kun yookaan immoo alveeraa jedhan kun afaan warra shaangishungiitiin qaama ilma namaatiif faayidaa guddaa qaba viitaamina mineraaliif keessaa qaba viitaaminni inni qabu viitaamin A ka ijaa akka qacellutti namni ijaan argu viitaamin E akka kalloon qaama namaa bareedu viitaamin C akka ergoon namaatis jabaattee kalloon namaa daranuu bareedu viitaamin B12 hooma dhiyoo kana isin himu jiru kana jechuudha kan arviidha namni osoo deemuufaa gamana jajallatu akka nama hollatu namni ta'u namni miilli isa qabbanaa'u harki isa qabbanaa'u namoonni kun kan narvii dhukkubsatanii jechuudha baay'ee takkasee fayyada jechuudha akkasuma namoota dhukkuba coggaarraatiin yookaan gaastirik yookaan qochumaatiin dararamaniif furmaata guddaadha baay'ee bareeda osuma harkattee guyyuu nyaattee fi guddisuu baattee garuu dura coggaarraa kee dhaggeeffachuu qabda yeroo dura eegaltu fallaara tokkoon eegaluu qabda yookaan immoo waan wayitii wajjin daakkachuu danda'u qabda jechuudha muuzaa ta'uu maangoo ta'uu juusa adda addaa keessatti dabaltee dhuguu danda'u qabda yoo akkasitti hadhaa'u taate yoo garaasi dhukkubsu taate hadhaan isaa so kanaaf yoo nama immoo qochumaa bareedaa qabu taate hin dhukkubsanne jechuudha fayyaaleessoo taate isa qofallee yoo dhuyde baay'ee si fayyada jechuudha garuu nyaata booda yoo dhuyde irra bareedaadha irra filatamaadha jechuudha kanaaf osoo jiraataa yoo harkatti nyaadhu wallaahi hedduu si fayyadaa nyaadhu ol ka'iinsa dhiigaa kee baay'ee takka noormaala si deebisa nama amma dhukkuba sukkaraa qabu baay'ee gargaara dihaayidireet si godha fayyaa kee hedduu si jijjiira akkasuma namoota onnee balbalan guba